Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota kiyya qaqqaali. Dhiifama gaadduu takkaan isinirraa ture. Isinillee na yaaddanii jirtanii. Dhiira ofarsaa irra maal qabatee dhufee nu jechuun ooltanii beekta. Waan bareedduun isinii dhufee jira gaa. Rabbi bareedduu haa godhu. Har'a kunoo mana caalaattiin argame barbaada jabaadhaan miilaa fardaan na barbaadee na fide. Dhiiroo kheyri moo hamtuudhaan na yaamee hin beeku adda. Garuma isarraa waliin barra kaa mulachuuti. Asumaan gamoo kanaan na hordofaan isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota Hafarsaa Toob jira jirtu, ilmaan Oromoo qaqqaaliiwwan gola addunyaa mara keessatti bakkuma harkantanitti nagayaa fi salaamanni keenya kan onnee irraa burqee qilleensarraan barrisee isin haa dhaqqabu isin jecha. Arragaa barbaada meeqaa fi iyyaafannoo meeqaan dhaamsa meeqa kaayee fi gurbaan na dhufuu didee, bilbilaas na jalaa kaasuu didee, arraan tana dhufee mee waan inni jiru walumaan agarra inshaallah. Barka dhugaadha, akkasittiin badee anis kaa waltaas hin qabnu. Soddaan nama kabajaa fi taasisin nama kabajani, obboleessaa fi obboleettii nuyi. Silaa gurbaan nama namarraa fuudhallee yoo nama kabajuu baate, obboleettiillee silaa kabajaa namaaf gooti, isinis akkuma keeti. Kabajaa dhabuu kana obboleessa kiyya bara amma kabajaa teetii fi kabajaa walumaanuu dhageeffadhu, odoo kabajaan jiraachuu baatte nuti kun wal dhabbiin nu jidduu jira, aaraan nu jidduu jira, ni beektamu hin beektu. Akka gaafa gartee isiin mana kanaa baatee fi haala keessa jirre aaraan adda baanee mire, aara san hunda wanniin irraanfadhee arraan tanaani bilbilaan si iyyaafadhee si barbaadu jiruuf, kabajaan san odoo jiraachuu baadhe aara saniin nu jidduu jira, wal lolleetu adda baaneen jaasin barbaaduun ture beekadhu. Kabajaa san laaleetiin waan taateefuu gaa rahiimaati, eessuma ilmaan kiyyaa jechuun hin oolamu. Intala isaanii tana haa qabatanii, intalti tun mana gumaa seentee jirti jechuufiin dhaamsa hunda sii kaayee, dumaashiin haati warra keetiillee na jalaa kaaftee mabruuk siin hin jenne, gaa dhiifamaa baga rabbi si jaarellee siin hin jenne. Isiillee na jalaa kaaftee ammaaf hin jiruutii ni dhufaa naan jette guyyaa tokko. Isii biratti hundaan oguu dhufee caalaan akkana bilbileessi dhabee itti dhaamsa naa dhaamii jeeniitiin jira. Ragaas niin qaba ani yoo barbaachisaa ta'e. Odoo kabajaan jiraachuu baate obboleessa kiyya maaliifiin si bilbilee si iyyaafadhaan. Intala tana qabadhaa, mana gumaa seentee jirti, yoo booda gizee isiin waa taate caalaa akkana godhe kan jechuu teessan taate. Ambar yoo isiin na barbaacha qabaattee na dhufte firraa hin dhorkaan, akkanatti firraa dhorku niin beekaani. Laakiin ammoo gumaa seenteetiin ilmoo namaa garaa baaftee, ilmoon ta dhalattee fi ta ganaa dhalachuuf karaa jirtus garaagarummaa ni qabdi rabbi biratti, bira waluma qixa. Hin qabdu. Ilmoon san hogguu dhalatte waan isiin taatu namni beeku ni jira. Hiree isii namni beeku ni jira. Ilmoon ilmoo magantaadha. Ilmoo namaa baaftee intalti tun mana gumaa seentee jirti. Dheeyxee bultii namaa seentee bultii namaa laaqaa jirti. Obboleettii tee qabadhuu siin jechuun yoo dhiifi gartee kabajaa dhoorkite. Kabajaa siif kaayuu na dhoorkitu taate haa na dhoorkitu. Ha amma baran wara waan ajaa'ibu jirra. Fakkeenyaaf aniin kun nama intala isinii kanne, intala fayyituu isinii kanne, intala kabajaa qabdu isinii kanne. Kabajaas dhorkite. Amma bifa kanaan amma jaalalti si dhagayamtee naa qabu ani. Akkanaan see maleen xayi hoggaanii fi anuma mana keetii yaamtee ammaas xabaqaa sii giseen itti jaala. Kabajummaan ati garteemi haddii kana gartee naan geessu kun isumaan irraa fuudhu beektaa, amma kabajaa dila tan hundaa'u. Obboleessa kiyya, obboleettii tee mana gumaa seentee jirti qabadhu jechuun kabajaa tee tuquudhaati. Eetu fuudhee. Akkami kabajaa tee tuquudha? Obboleettii Akkana tana harkaan jirtu. Na dhageessaa. Wanni nama rabbashaa. Hin jirtu, takkaan agarre. Keessa jira kun eeta addunyaarra jirtu eessa jirtu? Hin agarreen. Maali Isimaa Obboleessa kiyya. Amma na dhageeffadhu, obboleettii dhagaye. Inni kun yoo kabajaa naa dhabe. Dhugaa eengadda aaraan akkasii adda ayyaani. Wanni kun dhalaadha. Teessi nurraa fuutan tun. Kan nurraa fuudhee isin dhiiraati. Silaa kan nu kabajuu qabu. Inni illee nu kabajuu baate silaa isin nu kabajuu qabdan ture. Atis baatee waliin. Kabajaa nuti manatti Waliin nuti- isin tuyne. Obboleettiin teessan kana baleessanii isin barbaade ifi barbaade mana jirtu. Osoo nuti Yeroo nuti silaa roorroo nuti qabnu malee nama kabajaa irraa fuudhu hin qabnu. Nun tumtanii bar silaa gusan. Nama dhufee mana Nuuf namatti tamammaa qabda malee silaa kabajaa qaba. Amma seerra deebi. Inni osoo akka fedhe jee silaa. Isa saniin dhaabbadhattee silaa. Akka naamee dhaabbadhattee. Isin bar nama isaa Ana jechaadhaaf dubbattee wal ati. guurratee manatti dhufe. Ana dubbattee nuu galchaa mee Isin dhaabbataa bar isa silaa jarjarinaadha. Amma mee dhageeffadhu, mee dhageeffadhu. Kana gubbaan Uummanni kun Kophaa silaa si harkatanii bara isaan si jeessa dhufan yeroo sanitti. lakki. Silaan maji akkaan haaraan dhufe nama ajjeesaa ruuma. Konkolaattanii juutaan Amma immoo Aboo kabajaan intala teessan mana gumaa keessaa intala teessan qabadhaa booda wayii dubbachuu sanuu teessanii. irraanfadheetiin mee dhaabbata irra soddaan keenya waa akka guyyaa iddoo itti tumee miti. Kottu as taa'i. Arraas mee ana tumu jeet maal ilaala jee dhufe. Baay'ee baay'ee mee Yeroo eessuma jaalala mee eessuma mana kee eessuma mana kee kana waan isaan haasa'an jeetiin kee dhufe. Gabaabduu hogguu dhufee hammeenyumasii kanatti haasee hammeenyumasii intala teenya waa isiis hin dakalu, abbaa fete qabee taa gootu. Asii gattaa eessuma kee kana maraataa waan inni haasa'u hin dhageessu. Boona dhagee jaala qabeenyi keenya. Kamara guute abbaa fedhe naa afni geesse. Kamara yaa qabeetu. Garuu immoo kana isin qabdillee jeeyyaa. Deemi deemi taphadhu naa. Isin qabdillee jeeyyaa. Ayyee isiin hin qabdu maqaa Kana si irra kaa'e ammaa san bira dabre. Namsulummaa siinuu qaba ammallee nu gubba jiru. Isin yoo san qabaattellee yoo irratti kana harkuu taa'ellee ni qabanna. Ammoo kana wanni si haasofse kun maaleeti? Aboo kabajaadhaan. Isiniitu ergee qabeenya Akkas taanaan akkas taanaan. Waa godheette edaa ergannu. Dhugaa keessa afaan si murin jii. Maaliif argannooti kun maqaa isin irra keessa Maal malee? jechuudha duba ati wanni isiin dalagaa jirtu Siitutti ergama sanuu daa'u isuma furmaatee sanuu furmaatee sanuu siitutti ergama Aboo malee. aboo nagee rakkachuu jira malee gumaan ilmoo juwaateetis bakka qabdii Bakka qabdii bakka akkuma qabeenya qabdii. keenya abbaa fedhe. Waliin hin barbaadu jiru kanaa miti. Ilmootii miti ta'e ilmoo lameenuu isa mataa isaaniitti waliin naatu irraa qabata. Kanaas tun rakkoon Waa'ee intala teenya ammoo isin jaalala siitiif ni haamtamu. Ati ajaa'iba. Hammeenyi sii kanatti haasofne haamtan. Qabadhuu siin jechuudha. Qabadhuu qabadhuu obboleettii ta'e. Obboleettii yogguu dhagee. Qabadheeti jenna harka jirti. Aboo jaartii caala. Mee qilleensa keessa buuseen ilaali. Kadeemu miilli deemu jallaa bidiriiraa kana jaalatu ka jibbu hundinuu. Isin tutte erge. Jaartii caala akkana godhu jira maqaa kiyyaatti yaamamaa jira. Isin tutte erge san hundaa'u. Isinitti erge maal jechuu jirtan Isintu maanta? biteetti erge nama santu bitee itti erge nama san bittanii isitti ergitan. Isitti ergitanii. Isii yoo afaan Bar namni qabdanii- sun nama isii tana irraa dalaguu danda'u bar nama isiidhaaf mataa kan qabatu miti bar. Kabajaadhaaf kabajaa. Bar kaameraa dho'isitaniiti isii afaan qabdanii waa itti gootanii ilmoo jalaa fudhattanii bar. Aboo. Isuma san waliin Obboleessa kiyya sii sin hanqattu. Anamma- Intalli daayaa deem taphadhu. Dhageessa. Dhageeffadhu sii sin hanqattu intalti. Akkaan dalagaa dhaabee kallattii Garee sheexaanaa seentee jirti. isii waan qabu. Garee shee wanni isin jiru dhagaye garee sheexaanaa siin Waa itti seentee jirti. gootaniiti isinummaa mataa keessan. Aboo sitti hin godhin isiinuu sin nyaachisin atu. Namas akkas gootan. Obboleessa kiyya. Garee mujrimaa seentee waatti godhanii kubbaatti kananii goolii naggalchuudhaaf yaalii godhu jirti. Garuu an biraa hin dhorkaanu biraan jira. Ammoo Asalan nuti uumaa ilmoo namaa garaa darbiteetiin gumaa seentee jirti. Gumaan san sin Warri harkatu siiriin of qopheessi. deddeemu. Warri siiriin deddeemu. Warra furmaatee ba'a. Warra garee teetii san gartee isaan warri siiriin deddeemu. Akkasii malee hin qabattu obboleettii galmaati. Booda isheenaan nan gaafatin. Yoo waan kana irratti arge isii dhumatte garuu immoo akka isin jettan kana yoo waan kana dhabe garuu immoo Ayyee. atis kana irra mana keetti ni amtee kana jettu kana gartee miti. Kabajaan teenya gartee arramme tasaanii irraanfadhee afoon haala ajeetiif keessa gad dhidhimee dhufee beekadhu. Lammatatti immoo wal dhabbeen teenya kanaa dhufuuf ta'e isii beekadhu yoo inni kun taate. Yookaan ammoo anaa isii fannisee isii jala qamoota. Hayyee rabbi siif haa laaffisuuti. Almuhim dhaamsa kiyya dhageeffadhu dhaamsa kiyya kadhaa akhiraatiin sii dhaama. Waan isiin badii balleessitu waan isiirra gayaatiifillee rakkoo isiirra gayaafillee itti gaafatamummaa takka hin qabu itti gaafatamummaa mataa keessan gubbaadha. An Oromoon qilleensa addunyaa kanarra jirtu marti aboo intalti tun firaan qabdu nama isii hin qabdu nama isii dhaqee ergaa ta'e biraa dabarsi. Bariisa keejjoo kana jetta. Ani intala sana irra inni immoo amma dammaqee waan duratti dhuunfaa obboleettii ta'e. Bari intala gurbattiin kannani warra kannani. Ellaanuu ati duraanuu jibbanna qabdaa jirtu. Gaafmanni Intalti guutuu. maaf teessee dirqii ilmaan dhalte malee dirqii waatti gootee dhalte malee ani irraa duraanuu qabu. Kanaafuu obboleettii ta'e qabadhu obboleettii. Durii ta'e kana waan isin taate akkanumaan naa galte akkuma gisuma dhuftu. An eega isin dhuftanii dubbii isii seentan booda intalti isin galtee qaalii kiyyaas godhuu diddee qaalii. Dhageeffadhu jaala. Dhaggeeffadha waan inni haasa'u dhagayaa jirtan. Waatti gootee fuute malee. Eenyu? A'uudhu billaahi mina sheexaana rajiim. Nuti nama. Si kana silaa ta'uu beekne. Ayyee. Garuu jaalala si badinaa si keessatti deebifnu inneeti malee. Awwa meedhiis immoo hawwatu hawwatu dubbatu. Obboleessa kiyya na Waatti gootee fuutee kuttee jaalatteetii miti. Soddaa akka kiyyaa kana argachuu isin silaa isin rabbii keessanii galata galchuu qabdan turte. Intalti takka gisee mana namaa ol seente kabaja qabdi enneeti malee ilmi namaa tokko isinis nama ennee isin dhiifne malee. Kabajaa laal dhageeffadhu si fayyadu. Waa isin jalatti hin Kabajaa namni abbaan yeroo gisee tokko namni nama kabajaa Amma tamma dhaabbata. Obboleettii ta'e kabajaa Makiinaa tana miti makiinaa tana qoree haa deemee haa ta'e barbaadee bakka isin jirtu qabee galchuutti kan neessuma keessatti. Isii sana eessa keessa Horii ishii neessuma keessatti. Makiinaa yoo qabaanne makiinaa tana horii deem dhaqii barbaadii galchiitu. Atillee. Dhaggeeffadhu. Eessa keessaniiti ilmaan kanaa irraa fuutan isuma tanaa. Siiriin dhamaafsanii suuqana heetanii. Lakkii siirii isii Ilmaan naanneessa. gubbaa fuutanii dhuftan Isii garee siiriidhaa deema. Sirii naanneessu deemtu ijoollee mana keessa hidhaa jirtu ijoollee mana Ijoollee keessa fudhadhe. hidhaarraa baafnee malee ijoollee nama fudhannee. Ijoolleen takka qilleensa Laa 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 waan akkanaa hin qabnu. Abada waan akkanaa hin qabdu. Hin qabdanii. Ogguutti geessee gartagaa. Laa laa. Ogguurra geessee gartaati deebisaa guyyaa sana harkattaatis kottu kottu naa baabaa. Garuu jecha Isin akka beektanii qoy aadaa fi safuu Oromoo keessa nu jirti namni. Aadaa fi safuu Warra keessa jirtu gubbaa intala irraa fuudhan mana yaammatanii akkana waan akkanaa taasisan kun isin keessa jirti qoy. Yaa fi dhugaa himan firummaa wal baddiisa boo. Haaluma akkamii fakkeenyaaf yoon intalti kun isin jala intalummataan teenyatanii fudhanneetu jira. Hayyee yoo inni si balleessees naa si araarfata rakkoon qabuuti Oromoon tun guutuun na agarti. Egaa fuula Oromoo hordoftoota Kan araarfatu hedduu jira. Dhaggeeffadhu yoo si balleesseen baana yoo wanni ammaan tana siin jechuuf jiru kun yoo kabajii ta'u taate Oromoon haanan murteessitu. Dandeessaa yoo qaalii kana gootu taate qabii bakka san keessaa galchi osoo isin dhiiga sitti hin galchine gumaa. Anillee Oromoon aanan murteessitu. Intala gartee sokkisiiftee tumtee ilmaanii wajjin mana jirtu. Bar ragaa Sisiitti jira, gootee ragaa ilmaan irraa fudhattee ragaa viidiyoo haatuma ammaan kana obboleessisii mana keetii jaamtee gisee ammeenyuma isitti haasofte kan isii naa galchinaan hin jiin. Ragaa viidiyoo ammaan duraatiin nu jidduu jiru Yoo obboleessa. aadaa fi safuu keessa jiraatte an kadhaarra jiraadhe haanatti himanii kaakun Ati obboleettiin teereedha akka deemtee galchituuf dhufanii sirraa galfatanii yoo galfachuu fedhan. Innaawwan baanaa waa Fakkeenyaaf, fakkeenyaaf fakkeenyaaf. Ani haa galchisanii isin jiru. Muslimaa keenya jira. Haa galchisanii isin jiru. Bahaa see'u manaa haa see'u isin akkamittiin haa galchaa isin hin jaaban. Alhamdulillah kan masuma jalaa nu baate hayyoma keenyaa goote garte. Akkasiin Akkamitti takkaaniin bakka dalagaa ta'u jiranii tana bu'aa qabu. Abo obboleessa kiyya. Anaaf saahiba kiyya ol dhorkuudhaaf intaltuu dandeettee ilmoo saahiba kiyyaa haadha garaa jaartii isaa garaa buufte. Waan ammaan booda duraa kabajaatiyya kabajaatiyya kabajaa teessan see'u jirtan isin. Dhaggeeffadhu. Jawaadeen kabajaatiyyaa fi Ammallee na isin dhiisu jira. ammallee na Kabajaatiyyaa fi isin dhiisu jira. Kabajaatiyya kabajaa teessan seetanii ammoo waan isiirra dhufaati booda akka deebitanii caalaan komanne qofti isin bira Jawaadee miti kaayachuu abbaan barbaada. jawaadeetti yoo fedhaa dhufu. Kana onni naan siidhaan barbaadu Jawaadee waan keessa uffata hin jiru aadaa keessa yoo buufattee. fedhe. Nuti laal abbaa fedhaa.